Dubbiin godaansaa waan qalbii nama gubu baqataan eessattuu akka bakka hin qabu rakkoon keenya silas waa lakkoofsa hin qabu kanaaf kana jedhee dubbachuutti hin qabu. Garii dirqama baase kaan sababa hin qabu humni dargaggeessaa qotee waa gadhaabu obsaaf laalcha fagoo yoo laaluu dadhabu. Baratus wallaalus miilli lafa hin qabu baarii seenee naacha qurxummii qallabu gariin as gahee hin qabu du'eef jiraate isaan beekamne isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Godaansi baay'ise godaannisa keenya qalbiin ulaalesse kan bara dhiheenya nyaate fite bahriin nafaa lafee keenya. Qallabaa qurxummii ta'e foon keenya mee walitti nu haa qabu rabbiin keenya. Waan jabaate isa toliyya taasinya kan saan waa taasisu yoos muraada keenya nu haa fayyifatu dhabaa dhibee keenya. Ni beeyta rabbii keenya waan nu keessaan sitti himanne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Rabbiin waa fayyisu mootiin irra keessa dhibee keenya wal yaadachiisuun ba'eessa. Dhukkuba godaansa irraa fi kaleessa of dhabuu arguu dadhabuu tammeessa. Ayyaadannoo kaase abboleessa. As keessa deddeemuun karaa nu fageessa beekaadhaaf beekumsatu waan kanaaf ogeessa. Yaada koo gabaabsee dhiisee baha keessa. Kan ergaa koo dhageessan dhibdeen godaansaa dawaan arganne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne.